Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota keenya, akkam nagayaa jirtu? Fayyaa keessanii? Baga jiraattan isiniin jedha. Alhamdulillah, illee nagayaa. Maashaallah, tabaarakallaadha. Maakii fi ibsishaan, seenaa aslii, seenaa haadha faatee viidiyoo haaraan as ba'ani. Baay'ee namatti tola viidiyoo isaanii wallaahi. Affeerraa irbaata affeerraa na fakkaate. Taatee laagana taateen beeku. Ida arbaata. Kalee sa'aati faatee kalee galgala isaan bira hidha itti yeroo san liivii irraa baate. Maasha Allah, aslii bashaasha namaa. Wallaahi akka inni bashaasha ta'e kaleessa arge. Namtittiin takka ijjiin dhukkuba. Wanti irratti liivii irratti ittiin dhukkubaa dhuftee rakkoo isiitti himatte, birrii 2000 biyya sanii galchite. Akkas isiniin jedha, maashallaa tabaarakallaa, seenuu jaalatamtu. Du'aa naa godhi jedheen hin beeku. Qaalii gaarii namaa. Akkasi. Akka itti jaalattu Gosaaf ibsishaa gandaan. hedduu namatti tola wallaahi. Naannoon godhu asli. Iddoo Fayyaalessaa mana wallaahi nyaataa taphata jiran. malee. Akkasii. Akkasii aslii qaalii namaa. Zanaa Wallaahi godhanii gadi rabbiin baasanii isaa kabaju. Manni isin dabbari jedhanii. Intalli isaallee akkuma isaatti jaalala Affeeru beekti jiranii. yaabiyya. Ilmoo Irraa akkanaa bareedee jira jaalala rifeensa. Rabbiin Seenaa kennu jaalattu inshaallah. akkatti jaalattu. Baay'ee namatti tolan Ibsishaa wallaahi. irraa fudhatte makima. Hedduu Makiin duraanis jaalatamu akka malee jaalattee amma gara namni ilmoo jibbu hin jiru. Ibsishaatti deebite intaloo. Garaan jaalata wallaahi. Wallaahi garaa nama Seenaan haadha jaalalaa seenaa jaalattu. Maatii gatuun amma ka. Dhabamtuun amma ka maatiin. Abbama baatee nama jaalatte. Akkuma jarri waliin jaalan jennee dhoofte intalatti. Maashaallah, rabbi si haa guddisu. Maagii harka gama cinaa tokko Jaalala barsiisaniiranii mucattii. Seenaa dhungata. Yeroo hundaa wanti Qaanyii inni qaanfatullee akkas seenaa irraa nama dhoofte jaalatti. jirti. Isii hojii. Akkasii asii hojjetti yoo viidiyoo suuraa qaanaan ta'an maakii gaaddisetti godhee bareechise. Maagii akkasii harka gara seenaa Naanni kaa'attee abbaama. Ani abbaa jedhee seenaan ijoollee isaa irraa fudhatte jira. mucaa. Jaalatamtu Gadi nama baasee. seenaa maashaallah. Achi keessa mana keessatti illee noon qaba akka bara mushiroota isaanumaa hunda. Akkasii rabbi immoo nama wal jaalatu wajjin isaan haa dheeressu. Fageenyi nama murteessu. Baay'ee tokko namatti tolanii Fageenyi murteessu. Affeerraa godhanii fi Wallaahi. affeerraa sana Fageenyi gadi ba'anii murteessu. zanaa fataa jedhanii. Kan ammoo seenaan haga deebi'an Rabbiin ta'e oofee fakkaate bakka tokko osoo jiranii uummanni asliin miidiyaa oduu hin qabdu. Isa galchee akka waan isaan olii yoo inni fuudhee Eenyu warra ibsishaa fi akka waan jaalala seenaa akkas viidiyoo waraabaa isiin naan agarsiise ta'an arge. jedhu isiin achi ilaalti miskiina waa caqabsitee hin beekne. Achi Jechaan ilaaltee argisiisee jedhu. dhiirti Akkasitti jarri irraa waraaba. yeroo baay'ee Seenaa haasaan fi baay'iftu gochaan argisiifteedha. Ibsishaa irraa waraaban viidiyoo isiin qubaa fi Akkuma dhufe akkas jedhe garuu waa'ee kanaa irraa kaase. Akkas niin jedha. Nama murteessu. Maatii jaalalaa maashaallah baay'ee namatti tola. Lakkaa'ee dabsan. Jecha namaatiif yeroo hundaa waanuma gaarii hojjeta. Jiree akkasitti Nama guddaa ta'e dabarsitee namallee arrabsuu dhiise. ibsishaan Keessattuu ishee ifa Riyaal Gammadaa sirri dhiyaate jaalala ibsee gorsallee fudhate. Akka jaalalan Haati isaa gadiiti maashaallah. Dhiironni jaalalan beekne Duuti tunillee nama guddaa nama gooti nama gorsa. Kanarraa Inni taphata baratuu malee akka qaba turaa sanii miti. Kanarraa baradhaa waas Akkasii. jiraatan dhiironni jaalalan Rabbi umrii isaa wajjin isaan haa Fageenya dheeressu. ta'ettanii Wallaahi birrii bichaa. gaafuma Ameerikaa carraa isaanii Birrima maatii bichaa hawwitan. dhufe. Shamara san Wallaahi rabbi wal biraa isaanii hambisin maatii kana. jijjiirtan. Haati maatii afur isin miskiina wantiidha carraa garuu Birriif jettanii si jaalladha. akka waggaa 5 immoo akkamitti deeman jiran biyya isaan keessa. Isaan baasu. Isin ammoo waggaa 5 caalatti. Inni Rabbi ammoo yeroo biyya siyaasa tokko inshallah irraa rabbi barbaada malee biyya guddaa biyya saniinis si haa ga'u isaan hundaa wal biraan hambisuu wallaahi. Maashaallee ammoo nama of danda'e. Maakiin ammoo maan Akka taatu itti goote mana ofii. Ima deemti. Ilmoon sireen tun Ispoonsarallee gootee sabboon bishaanuun ta'a. Jaraalleen ta'a maashaallah. Garuu baay'ee namatti tolan wallaahi maashaallah. Qaanyis ni beekti maashaallah. Rabbi addaa isaan hin baasini. Osoo dhalaa tokko tokko Carraallee yoo dhufe fultumaa isaan haa oofu wallaahi. Gaafa garuu turanii. Yookaan maatiin aslii gattee deemte, maatii aslii gattee deemte, yookaan aslii maatii maakii gatee deeme. Oo, maakiin keessattuu maraattuu baasii ollaa. Hedduu takka nama rifatte. Ibsishaalleen guyyaa sanii deddeebi'a malee waa dhiisaa Rabbi miti isin ammallee ka warra jaalalli dhugaa yeroo abbaa jabaa qabaachuu. Jaalalli dhugaa. Onnee Akkasii dhugaa. Rabbi isaan addaan hin baasu wallaahi. Rabbi kiree isaanii isaan haa tolchu. Duraanii asliin reediini. Garuu Maatii karaa reediitii akkan addaan bahu. Garuu amma maatii laaffisee akkanaa qajeelches jaalala duraanii yeroo karaa wajjin hundaa keessa taranis affeerraallee jirumaan nyaatanii wal affeeranii Wallah. mana Garuu waliin ka jedhanii birrii akkasitti mana maatii jira mana caalchifatee asii jira waliin jedhanii. deebi'ee kasaaree hedduu jira. Nafsi Namni akkuma nama jaalala guddaa jalqabaa san balleessu immoo hin baratatu. Akka nama maatii qabu wayiititti. Warra maatii qabu Kanaaf dhiyaatu. halaala jettanii warri halaala birriif dheebottani. Arsicha qabu Qabsiisaa kana hojiin argisiisaa dhiiroo Arsichi illee qawsii godhe. Birrii bichaan laalina, birrii homaa miti. Rabbii hojii uumaa isaa dheeressa, baay'ee namatti tolani. Birrii homaa miti ishee. Warra miidiyaa kan akkanumaa hundi afaan bana koomenti jala deeme. Hojjattee fidda. Dhugaa Rabbi Gaafa maatiin ati waan gaarii yaaddee waan mana lama kana dhalte fakkaatti kan mana Istii kunnee dalaguu maal baate. taate immoo akkanuma jirti. Gadi isa qabdee ofii ol Isii qabamu achi garagaltee gargaltee deemtu kaleessa akka jedhanii Rabbiin isaa jedhan agarrama qanii saniif kuffise fakkaata malee. Maaltu waan nama Garuu keessa booda naqi taatee isheen akkuma ammoo maal gaafa taate du'anii jeenata nama argisiisee ka'ee azaaban nama deebisa. Isaan ammoo sirriitti dheerataa waan Silaa oduu ta'eef jeenata akkasii san argadhe. kunoo haadha seenaa Silaa oduu olumaa dalagaan qixaa kee gaarii taatee akka jedhan jeenata nama gabaabinni argisiise akka inni baanu azaabatti si Gabaabinni deebisa jedhan faayidaan nama azaaba. waan Rabbiin inshaallah azaabarrallee nu godhini. Akkas Rabbiin Waan sammuu namaa kan irraa nyaate san gabaabinni yeroo saniif itti gammachiise faayidaan qabu. Dheerinnis booddee ammoo muka kuffisee citanii deemanii nama sana faayidaa hin qabu. Ammoo dheerataniillee Rabbiin aqli nama godha, gabaabbataniis Birriin akkasuma takkallee biriillee isin hin geettu. Akkuma beekamu dubartiin gabaabduu jaalala jedhame. duraan eegaltes. Isaa taatee jirti yaa uummata waan naqeetuma niyyaa ofii nama balleessuuf isaa isin dhagaale. Akkasii maashaallah tabarakallah seenuun akka itti jaalattu. Haga bira Asli Shaallee maashaallah. Namni nama hin jaalanne tokko Akka miidiyaa namni tokko tokko.